Doonii gubbarraa fuudhanii bishaan keessatti darban. Tole. Sii galee? Eeyyee. Yeroo fuudhanii akkasitti darbanii, xiqqoo yeroo sanitti jidduu isa lakkafamtee mataan dhukkuba. Na akkasitti eessa dhimmoo amma? Eebanne waan birallee kaasuu deemti. Stand viidiyoo itti waraaba abdiin. Viidiyoodha. Viidiyoo itti waraabu. Atuu if eegaa. Tole, of eegan. Auzubillah. Asirratti obsaa. Stand viidiyoo waraaba Isin abdiin. maraatonnaan nama dheessitanii bar garaa hin qaban jee malee maraattu hin jenne. Garaa hin qaban jee malee maraattu naaf fiddu waan caccabsu waan na geessu naaf fiddu gaaddise. Hayyee kee naaf fidin jee bar. Hay gaaree. Sodaatina. Ishi jettee maal jettee? Kaddisee odinesh. Ani miseeti. Jennu teeju. ምንድን ነው ታምጪላት? Caccabsicha akka barbaadetti caccabsaa na bicha nan tuqin. Min caccabsa. Waan biraa maaltu si fidu? Amma yoo caccabse kanaa yoo bakka saaraa kanaan akka faluu deemamu. Laal gorfaa isa gara sanii sana sitti mul'ata miti? Akkana laal. Achi keessa mi'a waan hedduu hedduu baay'ee baay'eetu jira, waan babbareedaa caccabse yoo barbaadde deemti. Sarrees natti fiddu. Ati deemi miti lakki. Hay wajji finna. Hay wajji finna. Kaameeraa faatu jira. Haa, gaaddisee taa ittiin mini caccabse. Wajji finnaa jee. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkamitti hordoftoota daawwattoota keenya nagaa jirtanii? Baga jiraate. Guyyaa har'aa maal qabadhiisu? Prankii boombii dhoostu akkuma kanaan dura argaa jirtanii jechuudha. Prankiilee hedduu sooma dura wawwaraabeetiin isiniif kan gadhiisu ta'e jechuudha. Sunis akkamii kan jettan taate, eenyu irra dalagamaa? Mana abdii dhaqeet dubartii haaraa mana isaa geessee, nam tokko osoo YouTube irratti mul'atin viidiyoolee kana mammare jechuudha. Achiin booda dubartiin mul'atuu hin dandeetti jechuudha. Jalqaba osoo nam tokko hin argin viidiyoo kana isiniif mammara. Achiin booda sooma keessa tartiiban isiniif gadhiifama jechuudha. Yoon akka waan baara gubbaa doon irra darbaniitiin xiqqoo mataan dhukkubeetiin, itti aansuudhaan immoo mataan dhukkubee xiqqoo ammas jaalalleetii ta'uu isaatii garaa qabdii isin bira na hateetu jedhee mana hundarraa geesse jechuudha. Mana abdii geessee gaaddiseef minyoota fa'aa irra dalaga jechuudha. Asaateettu waa caccabsaa kana feeti, waan isin caccabsuu feetu kennaa fi isin hin tuyxu. Nafeessa jetteetiin waa caccabsiti jedheeni, akkasitti feermozis ta'ee joogis ta'ee waan isin argite yoo caccabsite, TV illee waan taane yoo cabsite aan kafaluuf qophiidha jechuudha. Yoo kan waan yoo haalli kam mijatu taate, style hundaa akkam goona, yoo shaayiin qopheessin akkan bishaan obaasaa fayyatteen joogii fidan san joogii masan caccabsuuf mijaa'e jechuudha. Waan biraa caccabsuun hin mijaa'e jechuudha. Akkasii mana hundarra deemnee kan caccabsinu ta'e jechuudha. Itti aansuudhaan eega caccabsine booda immoo yoo joogii caccabsine kennaa akkasitti kennaaf jechuudha. Joogii tokko yoo cabsine lama godhe kennaaf jechuudha. Yoo waan biraa cabsite akkasitti waan sanis bite kennaa dirqama jechuudha. Yoo isinitti like, subscribe gochuu irraa affatina isin jedha. Kun prankiin mata dureen kun kan waraabameef mana abdiisitti gaaddisee fi minyoota irra dalaga jechuudha. Asumaan beessa gabaabduu, dalagaa online network marketing namni dalagachuu barbaadan lakkoofsa bilbilaa kiyya WhatsAppiin na dubbisaa, sagalee naaf kaa'a. Isin jedha, network irratti sagaleen suuraan keessan osoo mul'atin, viidiyoon osoo hin bahin, akka YouTubeii viidiyoo marra osoo hin jedhin, salphumatti mana keessan keessatti dalagaa dabalataa yoo kan barbaadan taate, lakkoofsa bilbilaa kiyya kan asirra argitan na dubbisaatiin waa hunda keessan isinii ibseetiin kan wajjin dalagnu ta'a jechuudha. Itti aansuudhaan beeksisni xiqqoon birallee qabu immoo YouTube gurguraa namoota barbaadanii fi YouTube bitachuu wanni feetan, YouTube gurguraa guddaa, xiqqaa, makakkalanya hunda isaa ni qabnaa, lakkoofsa bilbilaa asirra argitan dubbisaa isin jenna. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nagaan nuuf turaa. Bye bye. Kaameeraa kiyya dho'ise, gaaddisee nama nu biraa achi baate minyootiin agarra gama. Gaaddisee! Taa'e. Mucaan baate. Gaarree gubbaa. Gaaddisee! Gaaddisee! Shaayii isinii dhaabaa jira. Maa dhiisi, hin barbaannu, kottaa immoo. Lakki, maal? Laa, hin barbaannu, waa isinitti deemuuf hin muddamaa, deemu taa'e. Damee lafti. Wallahi waa takka feeru, wallahi shaayii waa takka hin barbaannu, kottaa. Haa, afaan duwwaati sumoo. Taa'e, waa takka feeru hayya. Kottaa. Shaayii dhaabuuf nu bira qabbaate? Ee, shaayii. Minyoota warra garrees kotte. Jirti isheen. Abdiin dhufne? Hin dhufne. Eewwa. Waa takka feeru nu. Garuu dhaabee tanaan maa akkas. Nu waa takka hin barbaannu, waa simuuf dhufne nu. Maal inni dha? Wayiif muddameetiin dhufne. Minyoota eessa jirti silaa jillee ta'e? Waamuni? Dhuftee eessa jirti? Kurfaa gara jirti? Maxooka. Uumaan dhaamsi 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 yoo hin feeru gaasii dhaamsi deemi. Lakki, maal addafu amma. Laa, wallahi hin barbaannu, dhaamsi hin barbaannu, dhaamsi. Dhaamsi hin barbaannu. Dhaamsi jedhin waan isillee. Tamam. Booda akkuma xiqqoo turte an haasaa kee fiixee booda waan jettu naati. TV hin qabdan. Siiduu. ሻይ እኮ እያፈላን ነው። ላ ምንም አንፈልግም። እንዴት ነሽ ሚመስ? ሰላም ናችሁ? ሰላም ነው? ነይ ቁጭ በይ። ሰላም ነው? ሰላም ነሽ? ቁጭ በይ። ደግ ነሽ? ደህና ነሽ? ጠፋሽ። አይዋ ጋዲሴ ወንስ ጥያቄ ተማም ዋይ ሲን ተጀመሩ ፈ Maal jedhaata? amma ani muddamallee deemaa beektaa hedduun turu mucaa wariitani wal baradhaan isin jaalalleetiyya namatti himina jaalalleetiyya abdiin ni beeka isin namatti himtan tole jaalalleetiyya ta dho'isaa hin beekta bire Akkamitti kan dhoksan? sanyoo beektaa sanyoo kee wallaata sanyoo mushummaa ሙሽማ ነች ተዋውቋት አንተ አዎ ፍቅረኛ ነች አትቀዳ በቅርብ ነው ከኢትዮጵያ የመጣችው ሱሚየስ ሱመያ ሚስቴ ነች እቺ ደግሞ ውሽማዬ እና ሱሚ ተቃለች አታውቅም ውሽማ ከመጀመሪያው ባል ወይ ሚስት የሚያውቀው እና እንዴት አይከብድም? ምን ይከብደው? እሱን ተይውና አሁን ሰላም ከሆነ በኋላ እናወራለን እንመዝነዋለን አብረን ጋዲስ አመሲማ dhaggeeffadhu amma isin jaallatee ta'uu isaati dhiyoo tana biyyarraa dhufe dhufte illee waggaa dheeraan turre akkuma dhufteen ani dafee natti tolte bareeddeetiin jaalallee godhe amma waan tokko tokko argitee ni irraanfatti waan tokko tokko ni beeyti matallee xiqqoon dhukkubaa rabbaa fayyisu yeroo baaraan dhuftu doonii gubbarraa akka fuudhanii bishaan keessatti darban አማርኛ አውራ። ነግሬሻለሁ doonii gubbarraa fuudhanii bishaan keessatti darban si galee yeroo fuudhanii akkasitti darbanii xiqqoo yeroo sanitti jidduu ishee lakkaafamtee mataa dhukkuba. Si galee mataa dhukkube amma isiin ilmoo kii garaana qabdi amma mana wayii kireeffadhee fi iddoo isaan jiraataa turte akkasitti mana san keessaa akka argitee dafanii si baasanii si rakkoo uumti. Tallaajaa nama gabbaastee caccabsitee tallaajaa fi qassaalaa bishaan miicuu kana uffata miicuu ka warra ollaa gaduma baastee butichitee butichitee caccabsitee gaazexii qabsiistee gubdee namitti illee mataa dhooftee baate. Si galee amma ani wanti gochuu deema mana kireessuu mana biraa borumaaf iftaan kireessaa fi si galee dafee kireessaa fi kanaaf abdiillee hin diduu akka isi jaalallee ta'uu isaa akka taate inni ni beeka. Amma halkan takkitti qofa isii wajjin bulti waa akkanumatti argitee yoo argite amma manni kun isa hedduu keessa hin jiru mana namaa yoo seentu bakka waan ifu kana babbareedu kan yoo argite waa caccabsuu waan isii feessu garaa keessa namni yoo ulfaa'e ilmoo gara qabatu wanni feessaa nyaata fa'a hambaa waan adda addaa yookaan waan badaa waan nama feessu ni jira nyaanni nama waan akkasii fa'a feessaa miti isii immoo waan badaa bada feessa waa caccabsuu qofa na feessaa jetti si galee Oomee caccabsitee fixee oole. amma waan haasa'u kan argite yoo isiin qalbiin isii hin jiru hin dhageettamu tamaam bakka bira jirti amma isii yaaddee yaaddee yaaddeetiin booda yaadatti amma waan haasa'u kan hedduu beektu tole kanaaf isiin amma kurfaa kana keessa iddoo akka hin baane gara kurfaa kaanii fa'aa hin geessina bakka meeshaan caccabuu bira achis hin geessina meeshaa warra oolanii akka hin tuyne halkan takkitti qofa haa bultu tole Tole abdiin inni amma kana abdiin didu ገባሽ ምኞት አንድ ቀን ማታ እናንተ ጋር ትደር ያው ፍቅረኛ ነች እርጉዝ ናት አዎ ባህር ላይ ከኢትዮጵያ ስትመጣ ከጀልባ ላይ ወደ ውሃ ውስጥ ወረወሯት ገባሽ ውሃ ውስጥ ወረወሯትና በዛ ሰዓት ተለከፈች ትንሽ አማት አሁን ደግሞ አርግዛለች እርግዝናው ደግሞ መጥፎ ነገር ነው የሚያስፈልጋት ሰው አማርኝ የሚለው የሚበላ የሚጠጣ የሆነ ጎስብስ ነገር ተርፍራፊ ምናምን አለ አማርኝ የሚለው እሷ ደግሞ የሚያምራት የሚገርምሽ ነገር እዛ የምትኖርበት ቤት ተላጃ ሰበረች ቲቪያቸውን ሰበረች ቀሳላ ምናምን ሰባብራ ነው የመጣችው ሴትዮዋ ነው አናቷን ብላ ነው የመጣችው እና ምንድነው ታደርገው የሚያምራት ሆዷ ውስጥ ልክፍቱ እዛ ባህሩ ላይ ስትጣል ተለክፋለች የሚያምራት ነገር አሁን ጭንቅላቷ ተነክቷል አሁን እኛ የምናወራው ራሱ ብዙ አታውቅም ገባሽ ቆይታ ቆይታ ትዝ የሚላት ሰው ጋር እንዳለች ራሱ እና ትንሽ እስካሳከማ ድረስ ከዛ ከሰዎቹ ቤት ነው ይዣት የወጣሁት አንድ ቀን ብቻ እናንተ ቀን ታድሩ የሚያምራት ምንድነው የሆነ ታይና ከፈለገች ግድግዳ መስበር አማረኝ ነው እንዳከለከሏት ከከለከላችኋት ዞር ትልና ይሄን ነገር መስበር አማረኝ ትላለች ከከለከልሻት አንቺ ራስ መስበር አማረኝ ትላለች እሺ ስበር ምናምን ካልሻት ደግሞ ቆይ አዎ እሺ ስበር ምናምን ካልሻት ደግሞ ምንም እንትን አትልም ልትሆን ትችላለች አእምሮቱ ይጠፋላታል ሲገለብ ደግሞ ስለዚህ አብዲን እምቢ አለም አንድ ቀን ብቻ ከእናንተ ጋር ታድሩ ተስማምታችሁ ነገሩን ቤት ተከራይቼላት እኔ ዛሬ ማታ አሁን ቤት ፈልጌ የሆነ ቤት ባዶ ካገኘሁ አንድ ቀን ውስጥ እኛም ብሰባብር አስገባታለሁ አትነካችሁም እናንተ እዛ ክፍል ትቀመጣላችሁ እዚህ ትተኛለች እዚህ እኮ አብዲ ነው ማድረግ ወደዛ እንዳትገቡ ጋዲስ ለገ ሲማ አካ አምሲ ላሊ ዮ ዋሃብ ነፈሳ የቲምኒ ወይ ጭብሱ ፋን ነፈሳ ማል የቲ የሮ ሲማ ከዚህ ገቱ ጊታር ጋር ጫሱ ፈለው የቲ ተማም ጫብስ የተኒ አዎ ጫብስ ተማን ጎነ እንጫብስ ተማን ጎቱ ዋን ፈሲ ዮ ከዶ ጊታን ታት አስገረገልቴ ሲማ ጫብሱ ፈለው ፋይት ሲገለቴም ከናፍ ላ አማከቲ ሲን ዋን ሲን ትቱይቱ ሸረ ከሲያ ዱቤታ ከናፍ አመ ሲን አልከን ተኪቲ ቆፈ ሲን ድራ ሀቦልቱ ከናፍ ይስለ ደሞ ዮቲ ዋን አርጊን ዱበቱ መጪሳ ወልተ ከኖት አንሌ ቦሩማ ያልቺሱ ጅራ ቆርቸሌ ፎታ ይርቲ። Akkasii hin sodaatinaa tole. Tole garuu nu tole jennee amma booda garuu abdiin irratti. Abdii maal jedhama? Abdii ana wajjin haasaya. Hin didu abdiin. Ati sirriitti walitti haasa'e malee nu qofa. Na abdiin hin didu ana wajjin haasaya. Kalas waan nyaatan illee yookaan abdii bitee isin fida waan isin nyaatan. Sayii Ha? eenyu maqaan isii? Gaaddisee amma ganaaf beekte ilaali. Gaaddisee jedhamtu misi. Gaaddisee. Maali meeshaa mana kana keessa hin jirtu hin jee mara. Maal feete? Meeshaa na Eegaltee keessaa. osoo anas hin deemne eegaltee. Meeshaa TV fa'aa waan akka adda addaa jechuun meeshaan hin jirtu meeshaa taanaan ta'e qaalii babbareedduun bara. TV fa'aan hin jirtu hin jee bara. Maal diraamaa waan TV adda siin jeen jee TV meeshaa na fidi yookaan laaluu feete waan laalamuu feete diraamaa kan akka kwaasii fa'aa. diraamaa maal jettee naasoo na fidin siin jee bara. Marra goota sii banu. Na fidi meeshuma na fideeti meeshaa gisee na fidi siin jee meeshaa na fidi. Achi si beey? Dhiis kaatin maal gotaa? Hai na fidi. ምንድን ነው የምትለው? Maal jetti abdii? Meeshuma caccabsu meeshaan caccabsu caccabsu na Maali feesi. kun eegalte argite. TV hin qaban isaan hin qaban. TV hin qabanii maali meeshaan qabdan isin TV laatanii Hin qabdan. qabnan jedhe ture dogongoreen jedhe hin qabnu. Hayyee waan TV yoo qabaachuu baattan waan biroo hayi meeshaa biroo qabu. Meeshaa manni qullaadha. Hayi na fidi. Homaa hin qabnu. Manni qullaadha. Afaan inni dubbatu jiru kun afaan Oromoo torkee na fidi bakka. Hin jiru kaa maal si fidare hayi. Hin jiru. Ee hin jiru. Hayi na fidi siin jee bara. Dhiis Sayi kaati. kee fidiif jiru bara. Amma wanti dhaabadhu kaatee amma isin meeshaa hin qaban yoo ta'e majlis kana qofa. Meeshaa maaliif hin qabne ol kee na fidi. TV'n hin jirtu Hin gaddi. qaban sin jedhee baran hin Hin qaban. qabnu. Hin jiru. Akkam. Hin qabnu. Hin qabdeni meeshaa TVdha. Ee Ajaa'ibumaan na qabate. Na dubbisa hamaa dheessa. Afaan barnamaan. yaa rabbi kiyya nagu Nagaa. naga Fayyaadha. nagu Jirta. jira. Amma irraa argitee amma akka akkasuma hin loltu. Hin didin hin mormin asii tole akkasumatti sirroofti. Akkas yeroo garii ilaalan kanaan ilaalte Yeroo hunda akkanas. moluukii kan ilaalte rifeensi maaliif si molaayaa akkatti albeessi keessa ciree gidduu ol kotokkotee bishaan obaasee ol margisiisan argitti. Rifeensi kee kana. Ammaa kana miidhumaan Si galee miti? Sayi sayi dhaabbadhu. Gaaddisee. Deebadhee tokko bishaan wayiin qabdani. Bishaan Bishaan. minyootu waa bitadha waan kallachuun cillatu. Bishaan feete maal hin jillee. Harka dhiqattee itti qixxammas. Tamaam. Akkasi. Ati anaa rifeensi kan kee akkatti moluuma akkatti taataa sii marga albeen akka jala hidda tokko tokko ta'e bishaan obaasee sii margisan argitti beektaa rifeensi kee kana. Akkas jettee. Hoo. Maal rifeensa akka badamaa sodaatare? Kijillatu. Beekamu waa waa. Kijillatu tatta. ስጫት ምን ምክን ብርጭቆ በብርጭቆ ቀርሴ ስጫት። ብዙ አትጠጣም። በቃ ስጫት አዲስ ስጫት ስጫት። አንቺ ምን ትሆኛለሽ? ስጫት አይ አስቀምጪ። ለዛ ውስጥ ከተፈለገ ትጨምራለች። እሷ እራሱ Bishaan. Akkasii waan takka sodaatina ምንም አትበላይ። Akkamtu sodaanne kana ta'uu agarru. Maal sodaatti waan takka inni sodaachisin jiru. Haa asuma teessatti waan nama lama natti taa'ee jirti mi'a. Lama akka lama ta'a takkitti masii. Gaaddisee. Joogiin nu bareeda akkam. Eegaltee abboo lafa kaayee joogii. Joogiin nu bareeda siin jedha. አንቺ ለምን አመጣሽ? ከነ እንትኑ ለምን አመጣሽ? በብርጭቆ ብቻ ወቀርሻ አታመጪም? ከነ ጆጊ ለምን አመጣሽ? እሺ ጆክ እንውሰድበት። አሰጥሽም አሁንማ በቃ maal goota lafa kaayee? Gaaddisee joogiin nu bareeda. Caccabsu na fe'isaa waan reefu caccabsu na fe'isaa siin jee naa dhuftee jirti. Ati reefu na dheessitee turte garuu amma naa dhuftee jirti. በቃ ውሃ እንዳደፋ ቤት ውስጥ ውሃ ተቀበያት። ከላስ bishaan keessaa si nyaannetu caccabsa. Haa hoonnaa na. Bishaan keessaa naqeef. Yaa rabbi kiyya. ብርጭቆ ላይ fuudhii wanti wanti bishaan kanatti አንድ ላይ ውሰጂው። እንግዲህ bishaan si ga'e Naagee jira. garuu dhoobatullee ilaali mutikkishu nyaatallee isin himeetu አትናገርም። dhugaatillee isin himeetu mutikkishu dhugdi mutikkishu nyaatillee ኧረ ነው mana fincaanillee hin guurtu xiqqishoo fincoofti yoo fedhe asuma fa'aatti fincoofti achi sin kaatu. እንዴ Yoo barbaadde jinjiraan daree guyyaa takkamti. La halkan takkitti qofa halkan takkitti qofa fincaanillee yoo barbaadde mutikkishu saanii itti nyaatan fa'aa irratti qofa. Joogiin bee siin jee bara. Joogii isa dhiiftee dhufte. ጥለሽ መጣሽ እንዴ? Isa dhiiftee dhufte joogiin sargadeetu maraattuun deddeemtu maal taate? ዲካማ ጋዲስ ምን አድርጋ? ስጫት ነን ስጫት እና ቁጭ በይ Akkana. ስጫት እና ቁጭ በይ ቁጭ በይ አንቺ እና akkasitti eessa dhimmo amma ee banne waan birallee kaasuu deemti staandii viidiyoo itti waraaba abdiin Fiidiyoodha. viidiyoo itti waraaba Usmee atuu if eegaa. tole eegan أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Auzu billahi. Hin sodaatinaa, hin sodaatinaa obsaa. Hin sodaatinaa, auzu billahi min shaytaani rajiim. Istaandii wayne abdii. Istaandii viidiyoo waraabaa abdii. Maraatonnaan dheessitanii bargaraa hin qaban jee malee maraattu isiniin hin jenne. Garaa hin qaban jee malee maraattu isiniin hin jenne. Maal dheessitan? Gaaddise isin dhalle. Wanti garaa hin qaban jee malee maraattu hin jenne. Addagachu eshi balu. Maraattu hin jenneen jee. Eshi balu. Isin dhalle yoo ta'e tole jedha isin. Eshi balu. Addagachu tole jedha. Isaan na godhe bara maraattuudhaa miti. Dhiis kalaas tole hayyo. Maraattuu miti si jee bargaraa hin qaban. Maraattu naan Tasgabbaa'ii taa'e. Na dheessitanii ree. Tole tasgabbaa'ii taa'e taa'e. Taa'e tasgabbaa'ii. Dhiifama aboo. ሰይድ ምን ጉድ ነው ያመጣብን እንዴ? Abdii istaandii abdiilee akkana goote. ጉዳችን ነው ዛሬ አብዲ ከመጣ በቃ ቀስ ብላችሁ ይሄን ራሷ አሁን አትንኩት እናንተ። ትንሽ ቆይታ ራሷ ታጸዳለች። ተማም Adama tiifii naaf fiddu waan caccabsu waan na geessu naaf fiddu gaaddise. Hayyee kee naaf fidiin jee bara. Hay gaaree. Sodaatinaa. Ishi jettee maal jettee? ከአዲስ ወደ ነሽ እኔ ምን ሰይድ Jennu teeju. ምንድን ነው ታመጭላት? Caccabsicha akka barbaadetti caccabsaa na bicha na tuqin. Min caccabsa? Ee caccabsa akka barbaadetti. Waan biraa maaltu si fidu? አንቺ ምን አድርጊ ነው የምትያት? እንዴ እኔ ከምትሰበር እሱን ተሰባበር እንዴ እኔ ምን በይ ነኝ? እኔ አላውቅም። በኋላ አብዲ ከመጣ አጨጨብሱ ጋዲሴ እኔ ከአንዴ waan biraa maal fidaaf? waan biraa waan እንዴ barbaadde እንዳሰብነው የሚያምር kana keessa jiru hundumaa yaa caccabsitu feeti. አብዲ ከመጣ ይናደዳል። Amma yoo caccabse kanaa yoo amma kasaaraa kanaan akka faluu deemama. Laal gorfaa isa gara sanii sana sitti mul'ata miti akkana olaal achi keessa mi'a waan hedduu hedduu baay'ee baay'eetu jira waan babbareedaa caccabse yoo barbaadde deemti. Sarrees natti fiddu. Ati deemi nuti lakka. Hay wajji finna. Hay wajji finna. Kaameeraa faatu jira. Haa gaaddisee taa'e tirmini Wajji finnaa jee bara. እዚህ እዛ ክፍል ግቢና ስበር እያልቻ ነው። እንዴ አንቺ ባህላዊ ዕቃ ስንት ዕቃ አለን? እና እንዴ እኔ ልሙት እንዴ ታዲያ ትስበር እንዴ ሰይድ እዚህ አትልም እናትህ ላ በቃ ተረጋጋ። Wajji finnaan jee bara. ምቲ ati deemi cabsi deemi. Yoo wajjin finne Ati yoo. deemi cabsi achi Hay wajjin finna. Lakki achi deemi. Acaccabsu gaaddisee meeshaa guutaa cabsitu kan jirullee. እና ምን dhiistu kana Hundaa cabsitu? Naa jalatti ufani kana jibbite ana. Kalaas isin suuta caccabsitu. ሰይድ እኛ ሰይድ ና የት ነው Hin dhufa hin dhufa boru subii isin dhufa tole. ሰይድ እንዴ ሰይድ አብዲ አብዲ ንፈዱ እንዴ አንፈልግም እኛ Haa? አንፈልግም። Subii dhufa isinitti. እንዴ ሰይድ ይዘህ Subii isin dhufa isinitti. እንዴ አብዲ አንፈልግም። Sodaa waan jira abdiin. አብዲን ሰሙ Maal isaan bira gaddaa eessa deemna ta'e ቁጭ እንጂ eessa deemtan? አብዲን ሰሙ Maal isaan bine? እንዴ ሰይድ ይዘህ እኛ አንፈልግም ሲጀመር ኑ ምንም አታደርጋችሁም። ኑ ምንም አታደርጋችሁም። ናሚ ተከሽ ወዲ ጅራችሁ እንደው ተማም ኑ እሺ ኑ እናውራ ኑ እናውራ ነገር አለ ኑ ቁጭ በሉ ሃይ ምን ሰዓት tokko ሙሉ guyyaa tokko ሙሉ ደቂቃ tokko wajjin jiraadhaan እንዴ ቁጭ በሉ እንደሽ። ሃይ ለማንኛውም ጋዲስ ማለት ጅሮ አጨብሱ ደንተ አጨጨብስቱ ጉታ ጨብሱ ኤን አኑ መዘ አየንተ ምን ተስፈረው ቃሉ እኔ ለምን ተሰብ በኋላ እሱኝ አንቺ እረፊ እንዴ እኔ ከምትነጋኝ ተሰባበረ እኔ ምን አገባኝ እንዴ ይዘህ አትሄድ አንፈልግም እኛ ሲጀመር ይሶራተን ያገብታ ከሶራተን አሞ አሁን ዳፍማ ይችላል ትግዳርስ እንጂ አንቺ ካሜራ አስቀምጦ ነው እባክህ ካሜራ ዝጋ እንዴ ፍራንኪ ሲረዳጉ ጅራ ፈያ ቀብዲ ዋተከ ሶራቲና እንዴ ይሄኛው እኮ ይፈልጋል አሁን እሺ ፈያ ቀብዲ ነይ ኩኖ አስላላ ሜሻ ጨጨብስቲ ኩኖ guutuu caccabsitee istaandii abdiilee lambisne gaaddiseen kanallee cabsitee itti fidde akkas piraank kenna kana fakkaata. Joogii caccabee nu bite. Ka istaandii abdii wajjin haasofna. Joogii caccabee nu bite. Abdii bite moo isin? Nutu bite. Isin bite moo abdii? Dhugaa jettuun. Kunoo garas yoo abdii akkasii hin lolle meeshaan jala reejistan jedhee an abdiitti illee hin himne akkanuma dhufee piraank isin godhe. Kunoo ramadaanni karaa waan jiruuf sooma keessa abdii argitanii sooma keessa wanti ittiin asiira juuza gootanii fi yeroo inni as baatii guutuu wajjin yoo gootaniif badala joogii caccabee hadiyyaa dhabu. Bana. Yawa. Akkasii badala joogii cabee isinis beekattanii kan fixanii. ሲያምር እናመሰግናለን በጣም ማሻአላህ Akkasii hordoftoota daawwattoota kennaa badala joogii cabee bakka buusee jira jechuudha. አጨብጭቡ። Badala cabee bakka buusee abdiileen isin lolu. Yoo inni dhufu asiira isaa soomni karaa jira. Ramadaana keessa asumatti qiccaniif yoo baastanii sin jedha. Istaandii caccabte immoo Abdii gaafadhee waliin haasofadha. Kanaan Akkasii isin rifatanii ደነገጣችሁ? በጣም እንደ ልቤ ባፌ ልወጣ ነበር። ልወጣ ነበር። ቆንጆ ነበር። ወጣ ይዘነው ዞር akkasii isilleen fayyaa qabdi. Fayyaa qabdi jetti migaati. ግን አሁን ጤነኛ ነች፣ ጤነኛ ነች። Ani fayyeen qabaa biraan keessa mirga jenne malee Ewa. gaddise. እኔማ አመለኝ ዱጋር Maraatu chee immoo hin እኔ እኮ የምወጣ ቦታ አጣሁ። Meejaaxash በዚህ አሾልክም ይበቃሻል። ቀጭ የለም አንተ እዚህ ጋር ነህ። Akka sirriitti daawwatee prankiin karaa kan fakkaataa yoo isin like subscribe gochuun rafeetiin gaaddisee fa'aa kan fakkaataa viidiyoo keessatti ajaa'iba toltu gara dhumaatti irratti isiniif gadhiise warroota namoota hunda irra dalageetiin jechuudha. Viidiyoolee hanga ammaa namoota irra zooree dalagu jira Ramadaana keessa gadhiifamu tartiiban jechuudha. Egaa nu sura isin jenna. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.